ati baay'atii maati hiyyeessaaf jiraattu rakkoon isaanii ilaaltee ol deebiteen bultu beela isaan baaftee isaan gammachiiftu gammachuu isaanii ilaaltee ol deebiteen bultu gammachuu isaanii ilaaltee qalbiin teessa bartu dhiira gaafateekii kan namuuttiin boontu keenya jettee himattus beekittiin qaanooftu keenya jettee himattus beekittiin qaanooftu. Mubbee jechuun qaalii lammii toonaa beekaa hundi ni jaalata rabbiitu nu arkaa onneensaa qulqulluu kanaa sayyoom shakkaa haasinni isaa gadi inni ammoo olii naa ja'amee takka haasinni isaa gadi inni ammoo olii naa ja'amee takka. Amantii fi kutaan addaan naman qoodu waan qabu kannee fi mataa isaatti yaadu waan danda'u godhee taa'ee waliin gaddu. Waan na ajaa'ibeen mee takkasii hima Itoophiyaa malees tan gargaaru kuma addunyaa nu dhiiftee iyyansa daa'imaa beelaan dhumaa jiran dirmataan eenyuma isaanii ani isiniifin jira eega rabbii humaa waanin qabu hundaan isin duubaan deema daa'imaaf shamarran gargaaruun beekama jettee miti. Harkaa kiyyaan hima jettee miti harkaa kiyyaan hima dhiira jechuun kana fakkeenya kan qabne waan hojjetu hundaan gurra kan barbaanne kanumaaf hedduun namaa harkaa isaan feene isaaf ciisa dhabee halkanii guyyaan rafne malli mala caalu kan rabbii tahuu silaaniif hubanne cal jennee jiraanna akka mubee taane mubaarik yoo tuyne faa'ila rabbiif banne mubaarik yoo tuyne faa'ila rabbii banne haalaa fi amalli keetis kan addaati kabajaan namaaf qabdu fuularraa si mul'atti bifaan naman qooddu hundinuu kan keeti nuti si jaalanna jaalalti si malti. Fooloomee na godha niin dhufaa dhihootti hadiyyaan toos xiqqoo deebitti haajamti salaamtaa qofaafin dhuferra. Salaamtaa qofaafin dhuferra kunootii nageetti naa tura jecha koodhumaati sheer koppilingi godha mubbeen naageessaatii badoonsi jaalataa hin irraanfatinaa marti.